kabajamtoota ummata bal'aa Oromootiif akkasumas miseensota dhaaba ODP hundaaf duraan dursa addawaawiin sadarkaa hojii raawwachiistuutiin guyyoottan sadan darbaniif marii godheen dhaabni keenya haaraa dhaabni badhaadhinaa akka dhaabatu murteessuusaa gammachuu guddaatiin isiniif ibsuun barbaada. Dhaabni kunis gaaffii garaagaraa uummanni keenya yeroo dheeraatiif kaasaa ture bifa deebisuun hundee irraa kan hundaa'e waan ta'eef gaaffiin Oromoo ammas kan deebi'e adeemsa keessattis deebi'aa kan deemu akka jiru hubannee dhaaba kan cimsinee waliin qabsaa'uudhaan fedhii faayidaa uummata keenyaa gaaffii dinagdee fi siyaasa uummanni keenya bara dheeraatiif kaasaa ture deebisuu akka dandeenyuuf waamicha koon dabarsuu barbaada. Murtee guyyoottan sadan darban keessatti dhaabni keenya haaraa kan murteesse tokkoffaa afaan Oromoo afaan hojii dhaaba keenya akka ta'u akkasumas afaan Oromoo afaan kan biroo waliin ta'ee afaan hojii mootummaa akka ta'u murteessuunsa gaaffiin kun bara dheeraa sabni keenya kaasaa kan ture ta'uunsaa ni yaadatama. Haa ta'uyyuu malee gaaffii akkasii deebisuuf haalli jaarmiyaaleen siyaasaa addawaawii jalatti ijaaraman deebisuu kan danda'an waan turreef dhaabni keenya haaraa kana sagalee guutuudhaan kan murteesse ta'uusaa kabaja guddaatiin isiniif ibsuun barbaada. Akkasumas hirmaannaan siyaasaa akka kanaan dura hunduu qixxee kan itti hirmaatu osoo hin taane akka baay'ina uummata keenya dhaaba keenya keessattis mootummaa keenya keessattis hirmaannaa dhugaa dimokiraasummaa babal'isuu danda'u gochuu akka dandeenyuuf sagalee guutuudhaan kan walii galle ta'uusaa isiniif ibsuun barbaada. Murteen kan afaaniif hirmaannaa siyaasaa kun gaaffii biraa deebisuuf bu'uura ta'ee kan nu gargaaru waan ta'eef kana alattis sagantaan paartii badhaadhinaa guutummaatti dhiyeenyatti uummata keenyaaf kan ibsamu ta'ee gaaffii bara dheeraa kahaa ture. Sirni federaalaa adeemsa keessatti guutuu hin dandeenye bifa deebisuun paartiin keenya kan hundaa'e ta'uusaa hubattanii miseensi dhaabni keenya uummanni bal'aa Oromoo nu wajjin dhaabachuudhaan gaaffii bara dheeraa gaafachaa ture tartiibaan deebisaa fedhii faayidaa uummata keenyaa galmaan ga'uu akka dandeenyu waliin akka dhaabban waliin akka kaleessaa akka qabsoof tokkummaa keenya akka eegu nageenya keenya akka eegu kabaja guddaan isin gaafachuun barbaada. Injifannoon arganne injifannoo guddaadha. Baga gammaddan baga gammanne waliin taane injifannoo haaraa galmeessaa gara fuulduraa deemuu akka dandeenyu amantaa qabu ibsuun barbaada. Ulfaadhaa baga gammaddan.